qorannoo gaa'ela duraa kan jedhu ilaallarra. Hiriyyaan yookaan jaalalleewwan lama gaa'elatti seenuu isaaniin dura yookaan walqunnamtii saalaa jalqabuu isaaniin dura qorannoo akkamii gochuu qabudha. Kun egaa karaa mana yaalaa kan ta'uu qabudha. Kunis fayyaa isaan lamaaniifis haa ta'u fayyaa daa'ima isaanii kan fayyadudha jechuudha. Mee qorannoo akkamii gochuu akka qaban akka armaan gaditti waliin haa ilaallu. Chaanalii kanaaf haaraa taanaan sabskiraayib gochuun maatii ta'uu hin dagatinaa. Asumaan gara barnoota kootti seena. Jalqabaan hepatitis B. Vaayirasii turuu miidhuu kan hepatitis B jedhamu. Akkuma beektan egaa namoota hedduutu hepatitis B qaba. Akka addunyaatti namoota miliyoona 296tu vaayirasii kana waliin jiraata jedhamee tilmaamama. Kan beekuu qabnu vaayirasiin kun jiraateef dirqama turuu miidhuu qabu. Namoonni hedduun vaayirasii kana qabu garuu turuun isaanii miidhamu. Namoota muraasa kan turuu isaanii irratti miidhaan dhufu vaayirasii kana waliin jiraatu jechuudha namoonni hedduun. Egaa yeroo kana jaalalleewwan lama yookaan abbaa manaa fi haadha manaa kan ta'uuf yaadan yeroo qorataman inni qaba yoo ta'e inni dhiiraa yoo qabaate isheen hin qabdu yoo ta'e kan godhamuu qabu isheen talaallii fudhachuudha. Talaallii yeroo 3 kennamu jalqaba torban 4 booda akkasumas ji'a 5 booda kan kennamu yeroo 3 fudhatteena isheetti hin darbu taanaan immoo mucaan ishees rakkoo hin qabu jechuudha. Dhala isheen godhattus. Abbaan manaa sun inni dhiiraa sun garuu akka hin miidhamne hanga vaayirasii qaama isaa keessa jiru qorachiisee vaayirasii sana qaama isaa keessa hir'isuu qaba. Yoo immoo inni hin qabu isheetti qaba ta'e ishee dubaraatti qaba yoo ta'e kan gochuu qabdu hanga qaama ishee keessa vaayirasii jiru qorachiistee kan vaayirasii kana qaama keessaa hir'isu erga fudhattee booda in ulfooftee immoo erga deessee booda immediately daa'imni ishee kittibaatii fudhachuu qaba akka isheetti hin dabarre akka daa'ima isheetti hin dabarre jechuudha. Inni dhiiraa immoo akka ishee irraa gara isaatti hin dabarre talaallii fudhachuu qaba. Kana dhagaa hepatitis B kan ta'uu qabu akkasidha. Kanaaf jaalalleewwan lama gara walqunnamtii saalaa yookaan gaa'elaatti seenuun dura hepatitis B qoratamuu qabu. This virus is transmitted from person to person through infected body fluids, and it affects 4% of the global population and also is the cause of the majority of the world's cases of liver cancer, most commonly found in people who were born or living in China, India, the Philippines, and Nigeria, and other African countries as well. You will only know you have this virus if you get tested because most people have no symptoms. People who need treatment are often the ones who have an elevated viral load, elevated liver enzymes, or any indication of liver damage. And being on treatment, if you're a candidate, can reduce the risk of liver fibrosis and injury and reduce the risk of liver cancer. So if you think you're at risk of having hepatitis B, see your doctor and get screened for the important proteins that indicate whether or not you have active infection or not. Inni lammaffaan hepatitis C. Hepatitis C'nis akkuma hepatitis B yookaan marfee lilmeedhaan daddarba yookaan immoo walqunnamtii saalaadhaan daddarba. Haa ta'u malee inni kun akka hepatitis B talaallii hin qabu, kittibaatii hin qabu. Kanaaf lamaan isaanii qoratamanii akka nama biraatti hin dabarre kan gochuu qaban koondomii fayyadamuu qofaadha. Akka addunyaatti egaa namoonni miliyoona 58 ta'an hepatitis C waliin jiraatu. Haa ta'u malee hepatitis C'n yeroo hedduu akka hepatitis B agreesiivii miti. Garuu immoo akka nama biraatti hin dabarre, akka jaalallee isaatti hin dabarre, isheetti hin dabarre kan godhamuu danda'u koondomii fayyadamuu qofaadha. Inni sadaffaan gosa dhiigaa. Gosa dhiigaa kan abbaa manaa fi haadha manaa. Gosa dhiigaa isaanii ilaalamanii yoo isheen RH negatiivii taate inni immoo RH poozitiivii ta'e dursanii beekanii yeroo isheen ulfooftu akka daa'imni gadameessa jiru yeroo dhalatu baay'ee bicaa hin taane hir'ina dhiigaa cimaa hin godhanneef shootilaa isa jedhamu akka hin godhanneef yoo isheen RH negatiivii inni RH poozitiivii ta'e qorichi kennamu jira yeroo ulfaa. Kanaaf isa kana beekuun barbaachisaadha gosa dhiiga isaanii. Inni arfaffaan dhala godhachuu danda'uuf dhiisuu. Egaa gaa'elli tokko kan inni raawwatamu dhala godhachuufidha. Haa ta'u malee namoonni tokko tokko kan dhala hin barbaanne jiru kan gaa'ela qofa barbaadan kanneen dhala godhachuu barbaadan garuu dhala godhachuuf danda'uu dhiisuu isaanii qoratamuun barbaachisaadha. Dhala godhachuu dhabuun dhiiras dubaras mudachuu danda'a. Akka addunyaatti egaa namoonni gaa'ela godhatan miliyoona 48
waggaa 5 waliin jiraatanii dhala godhachuu hin dandeenye jedhama. Kanaaf namoota hedduutu gaa'ela godhatee dhala godhachuu dadhaba. Akka biyya keenyaatti namoonni persentaa 21 ta'an dhala godhachuu akka hin dandeenye himama. Namoota 100 keessaa namoonni 20 yookaan dhashuu yookaan da'uu hin danda'an jechuudha akka biyya keenyaatti. Dhala godhachuu dhabuun egaa wantoota akka umurii, hormoonii, infekshinii, haala jireenyaa, sanyii yookaan qacceedhaan dhufuu danda'a. Kanaaf egaa dhala godhachuuf qorannoo adda addaa raawwachuu danda'u kanneen akka hormoonii, ovuleeshinii, altiraasaawundii gadameessaa, qorannoo sanyii dhiiraa fa'aa kan kana fakkaatan raawwachuun barbaachisaa ta'uu mala jechuudha. Inni garbiroon HIV. HIV egaa hundi keessan beektu qoratamanii lamaanuu hin qaban yoo ta'e irra deebanii ji'a 6 booddee cheekii ta'uu qabu. Yoo qabu ta'e immoo lamaan isaanii ga'uu qabu ta'e baay'ee gochuun danda'amanii tokko isaaniitu qaba taanaan immoo waliin jiraachuuf dirqama koondoomii fayyadamuu barbaachisa jechuudha. Akkasumas dafanii beekuun tokko yeroodhaan qoricha jalqabuun umurii dheeraa jiraachuuf barbaachisa. Akkasumas immoo akka gara daa'ima isaaniitti hin dabarre ittisuufis ni gargaara. Jahaffaan dhibeewwan walqunnamtii saalaatiin daddarbaniif qoratamu STI yookaan Sexual Transmitted Infection warra jennu jechuudha. Dhibeewwan walqunnamtii saalaan daddarban irra caalaatti nama dhukkubsataa irraa gara nama fayyaatti kan daddarban yeroo walqunnamtii saalaati. Dhibeewwan kunniin akka addunyaatti akkasumas akka biyya keenyaatti baay'ee beekamoodha. Yeroo baay'ee kan dhibee kanaan qabaman warroota umurii dargaggummaa keessa jiranidha. Dhibeewwan kunneen HIV dabalatee kanneen akka fantoo, coophxoo, vaayirasii human papilloma virus jedhamu kan yeroo baay'ee kaanserii ulaa gadameessaa fiduun beekamu jechuudha. Akkasumas vaayirasii herpes simplex jedhamu, akkasumas immoo baakteeriyaa kilaamaadiyaa jedhamu, vaayirasii hepatitis B fi C illee dabalata. Hedduu isaanii coophxoo, fantoo maal warra jedhaman kanaaf qoratamanii namni dhibee sana qabu yoo yaala gahaa argate hin fayyaa. Namichi fayyennaan immoo yoo waliin jiraatan rakkoo hin qabu jechuudha. Kanaaf duraan dursanii qoratamanii eenyutu dhibee walqunnamtii saalaan daddarbuu qaba kan jedhamu adda baasanii nama sana yaalchisuudha osoo walqunnamtii saalaan jalqabiin dura. Inni itti aanu fayyaa sammuu kan qoratamuu qaban. Fayyaa sammuu. Xiinsammuu fayyaa ta'e qabaachuu fi fayyaa sammuu nagaa ta'e qabaachuun gaa'elaaf baay'ee murteessaadha. Xiinsammuu fi fayyaa sammuu sirrii qabaachuun fayyaa nama sanaafis baay'ee barbaachisaadha. Akkasumas gammachuu fi waliin jireenya nama waliin jiraatan yookaan hiriyaa isaaniif illee baay'ee murteessaadha. Fayyaan sammuu haala itti namni sun yaadu, miira nama sanaa fi amala wal madaalaa ta'e qabaachuu waa murteessuu irratti amala akkasii qabaachuun gaa'ela keessatti baay'ee murteessaadha. Kun ammoo haala itti dhiphina jireenyaa keessatti ittiin damdamoonni keessa jiraatan rakkoon bu'aa ba'iin yeroo isaan mudatu akkamitti akka keessa darban waa murteessuuf hawaasa naannoo isaanii waliin jiraatan waliin jiraachuuf daa'ima guddisuuf fayyaan sammuu baay'ee barbaachisaadha. Kanaaf isaan kun torban egaa wantoota yoo xiqqaate kan gaa'ela dura ilaalamuu qabanidha. Kana malees biyyi tokko tokko jeeneetik testingii kan geggeessan jiru. Haa ta'u malee ammaaf gahaa kan hin jedhu ana akka ka'utti isaan kanadha jechuudha. Galatoomaa turtii gaarii.